Yoom dhufte? Torban kana keessa. Baga nagaan dhufte. Okay. Amma waan tokko sitti hima. Harka haanuu kana tuttu hin barbaadu. Anaa mana eenyu? Ati haadha manaa wayii taate duraanis. Jala Gaafa biraati haasofne wajjin gabbaane. Maaliif hojii gabbaanii aseen amma hojjaa seenaa? Amma dubbii yoo baay'ate hoo. Irra jirta siyaati barii maal akkana badda? Asuma magaalaa tana keessa jiraattee. Itoophiyaan agartee mobaayila narraa fuudhee biyya baadiyyaa na geessee amma turee turee kan gurraacha malee kan inni gartu. Kanaan dura dhugaa dubbachuudhaaf wal jaalannee turre jaaladhee hin ture. Amma kophee ofirraa baafadhee fi qonnaa ta'e. Maaliif? Nayyaanne Laal namni achirraa isa nama arka asirraa isa gadi nama arka. haa arku. Eessa deemta? Anniin deemama. Maal jechuun osoo hin dubbisin hin deema maaltu fide? Eessa deemta? Osoo hin Dubbisni dubbisin hin deemama. Naa hin dubbisne bira. Naa hin dubbisne. Eegaa. Ati na gaaddisa, Sabona Aruba. ati na wanti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya akkam jirtu? Ashama harka fuunee irraa wanta birallee isiniin jecha. Akkasuma isinirraa bareetiin ture dhiifamaan isiniin jaa isinirraa ture abbaan kee na bachiisee biyya biraa na geessee amma na deebisee kaayamanii kee deebi'eetiin jira alhamdulillahi rabbil alamin yaaddoo kee bira deebi'eetiin jira. Inni waliin raaffattannaan jeeti kaa ammaan tan abbaan kee akkasin na tursiisee amma irraanfadhe inni irraanfate jee asin na deebisee awwaan irraanfataa hin qabu deebi'eetiin jira inni siin jaa. Amma tana gibbii keessa dhaabbateetiin isin waraabu jira jechuudha daawwattoota kee warri keenya tokko mana hin jiru yaadirra bilbileetiin ture xiqqishoo turanii hin dhufaa jeeni sodaadhanaan jee kakachiiseetiin akkas tokko mana hin jiru jeeni dhufu jira kaameeraa achittiin awwaalladhee akka kaameeraatti awwaalladhellee hin beeku tureenni akkasittiin gibbii keessaan dhaabbate jira. Hulaa gibbiillee banaan dhiise hulaa gibbii jechuun ammaan tana achumaan as seenaa hogguu inni dhufanaan jee amma zaannis wal jala geessee jirti. Kaameeraa quba qabu hogguu inni dhufe waan inni jiru walumaan laallaa. Akka inni maayikii kanallee hin agarre akka inni irratti hin naqqaane maayikillee ni awwaaladha jechuudha bakka inni hin agarretti. Daawwattoota kee maayikii biyya jalatti na awwaaladhee fooxaa jalatti hedduu hin arku ture. Haa dhufnee isaanii keessatti barreessaa fi ni ilaallaa jechuudha. Daawwattoota keenya maal ta'een beeku mee dhufutti hin jirre keessatti naa barreessi jira. Hoggansi argadhu yaa gurbaa na gammachiisa. Eessaa dhufte? Dhufeetti jira haa. Warri keessan hin jirani? Hin jirane. Hoo? Maal akkana bareedu? Kun warra keessa yoo jiraate. Hayi na dubbisi na bareedati. Akkam eessaa dhufte? Hayi dhufe haa. Na Eessaa dhufte? dubbisi haa. Qoy eessaa dhufte? Ati na dubbisi maali? Eessarraa baate garuu? Hin dhufe haa bakka inni fuudhutti ibsamee jidduu hin dhufe. Eessarraa? Ati maali yoo na dubbise maal rakkoo qabu? Qoy kaasudhaatu hin jiran wayi namni Maal sodaatte? Maal sodaatte? Yoo namni horkee Maal na nu harkan yeroo abbaan fedhe. Mana koo irra kan mana hin jiru. jechuun ati lubbuun numa jirta? Lubbuun numaa jira yaada kana malee. Eessa baddee eessaa dhufte yoo? Ni jira kaanas ni jira. Asuma jirtaati? Waan jira. Asuma biyya kana keessa jiraatteeti abbaan kee Sumayyaan ni baddee jee akkasitti yeroo meeqa maafiyaan na fideen Laa biyya biraa na geessee ta'e mana deebise. Ati maaliif hin dubbisne hoo? Jireenya abbaa kiyya sodaatteeti. Muka kanaaf shakkuutti hin jira yeroo kana. Maal shakkite muka? Maal? Qoy kaamee deddeebiitti biraa laala qoy. Yoomuun taa'ee si yaadu waan ana dallansiisa. Hoggansi argadhu yaa gurbaa na gammachiisa. Kilma jirta siyaati barii maal akkana badda? Si yaadee mee na dhiisi. Harka Maali? Amma waan tokko sitti hima. Harka haanuu kana tuttu hin barbaadu mana. Maaliif hin barbaanne? Siyaasa Ati jiran. asuma magaalaa tana keessa jiraattee Biyya kanarraa beetiin deebi'anii magaalaa tana keessa eessa dhayxe? Itoophiyaan agartee mobaayila narraa fuudhee biyya baadiyyaa na geessee amma turee turee kan gurraacha malee kan inni gartu. Gurraachumee diimatee dhuftee moo gurraacha? Gurraacha malee dhufe. Itoophiyaa galee isin akkasii dhufe telefoona hundarraa binnee eegaan asii dhufe naa deebisanii. Amma maaliif ni hamturee? Maal ittiin dubbisuu deema maal Jechuun an dhiiseetiin jira amma waan akkasii san keessa hin jiru takka illee. Kanaan dura dhugaa dubbachuudhaaf wal jaalannee turre, si jaaladhee ture. Waa hedduu wajjin haasofne kanuma hundarraa hoo ani ammaan tana anaa fi abbaan kees ollaa nagaa taanee jirra. Ollaa nagayaa. Ee harkaan nan tuqin Maali yoon harkaan si harkaan irraa fuudhi dafe. maaliif sirraa fuudhe? Jechuun an ammaan tana eessa isiidha moo maaltu na bilbile? Yoon abbaa Sumayyaa nama biraattis na bilbilchiisee akkana na godhe kaa waluma laallaa hojeeti callisee dhufe ammaan tana. Hayyee duba isa deemu jirta. Dhaabbadhu bee. Amma dafee deema kan kalasan deemuu fedhe. Maal deemta? Maal deemtaa? Akka wajjin mana seenee haasofna. Mana kam? Mana kan yoo jiru sana. Mana kam seena? Mana kana sana tokko hin jiran. Ana qofaa jira. Jiraatanii dhiisanii mana keessa seenuu fedhu. Maaliif hin seenne? Waan abbaan kee irratti raawwate silaa agarte. Maal sirra raawwate? Yeroo meeqan ajjeesu kan inni? Eh, an amma nagaa haadha mana kiyyaati. Naan anis deebi'e. An haadha mana kiyyaati walitti nagaa Si ta'ee haadha mana keetii dubbiin nu gidduu dhumatee nagaan jiraatu jira mana. Ana haadha mana eenyuti? Eh? Ana haadha mana eenyuti? Ati haadha mana wayii taate duraanis? Hayyee. Eh, Hayyee. Odoo duruu na cufti. cufteen kun maali qoy? Ay duruu na goollabda kaa duruu na dhiiste. An ammayyuu sodaachaa kan jira beektaa? Maal sodaatta? Abbaa kee sodaachaa kan jira. Abbaan kee hin jiru na nama hin Garuu gibbiin jiru. teessan ni bareeddi. Maashaallah. Eh, maashaallah ni bareeddi. Eh? Maashaallah. Akka biyyaa Ati fakkaatti. siqii dhaabbadhu. Siqii dhaabbadhu. Eekaa. Maaliin siqee dhaabbadhu qoy? Ati maaliif akkana? An amma dhageessa Sumayya. Dhufteemi. Yoom dhufte? Torban kana. Haa torbee kana keessa dhufte? Baga nagaan dhufte. Akka. Galatoon. Gaafa biraatti haasofne wajjin gabbaanee. Maaliif hojii gabbaanee haasofne amma hojii haasofna. Amma dubbii yoo baay'ate hoo yoo arge ammas kana caalaa dubbii baay'isa abbaa keenya Abbaa yoo kana caalaan baay'isu ammas biyya biratti si deebisanaan jiru jira. Eessatti? Biyya biraa. Haa biyya biraatti yoo deema ammas. Ammas biyya biraa deemta? Eh. Duuba maaliif wanti ni hamtu maaliif? Siin dubbisuu deema kaa. Dubbisa bilbilaan yoo na dubbistes ni gaha. Bilbila narraa fuudhu jiran. Yeroo meeqaan feesbuukii keetiin si barreessi waatsaappiidhaan na jalaa dubbachuu dide. Bilbila yeroo keenya harkaa qaba kaa. Duuba kanaafuu maal godhan jettan miti? Achi ni beekta. Maaliin beekan? Waan goota ni beekta kaa maaliif hin beeku? Akka durammaas na fudhuu na hammatti jechuu keeti. Haa. Lammaffaa maaliif na si deebi'e? Ankanii Amma lammaffaa isaatti deebi'e. deebi'e maaliif? Wal irraanfatanii yaada jirurraa kan ka'e inni asitti deebise. Isiin irraanfadha? Inni irraanfadhu. Jechuun kan ammas niin deema. Eessa deemta? Ani niin deema amma. Maal jechuun osoo hin dubbisin niin deema maaltu fide? Qoy maal goona deema? Maal goona? Maal hojjenna as keessa? Maal hojjennu xiqqisha hojjetatte eenyaa? Dubbiin ni baay'ifama asitti ni beektaami. Bar dubbiin ni baay'ifamaa miti. Ni baay'ifama ni beeka. Garuu ati yoo ol seentee xiqqisha Amma kophee ofirraa baafadhee fi gubti qonnaa fe'e. Maaliif? Laa abbaa Kophee keessa si jalaan fide rakkoo abbaa qaba. keessa ni waliin dubbii wal godhuun fedhan. Abbaa kee maaliif dubbii wal godhu? Ani isaa wajjin dubbii wal godhuun fedhan. Gabaabuma sitti meetin jira. Nagaatti. Eessatti deemta? Eessatti Nagatti dubbisne? isiniin deema mana. Na waan dubbisnee bira. Naa waan dubbisne. Eekaa. Na yaanne. Laa namni achirraa isin nama arka asirraa isin gad nama arka. Haa arku. Eh. Haa arku. Kun baadiyyaa sitti hin fakkaatin. Haa arku niin beeka. Namni kun Asitti hin dalagin fakkaate niin namni beeka. kun hundinuu na beekan ganda kana keessatti. Asi beekani. Annan beekani. Dubbii akka ammas Haa kaani. amma kan na dhiise kan hin deema. Indiishu. Osoo nan dubbisne kan odeeffoo koo taate. Akkana si dubbisu akkamitti si dubbise? Na dubbista kaa akka namni nama dubbisutti maal ati na yaanne? Amma waan tokko sitti hima. Na yaanne natti. Kalaas siif hin bilbila deemee. Naan bilbileen hin fadhu. Ammumaan si bilbila amma. Himbi. Himbii baratte Itoophiyaa deete? Itoophiyaa si geesse baanke? Kalaas an deemi nagaatti. Maal jechi deemta? Dhiisi kan mana deema. Maal deemta? Mucattii na gaddeessi. Abbaa kiyya. Abbaa kiyya. Eessa jira? Maal? Waa'ee abbaa keetii sana wajjin. Maal abbaa kiyya itti si tume sirraa dalage? Asi tume. Eegaa si tume sirra deeme? Tumaa Maal inni si miti si godhe? tumaa inni na Maal tume sanii sodaattere? congratulation achi deemta. Eegaa maal sodaattere? Kalaas bakka na tume. Eegaa ati madiiraa tu bakka Deeme kareem. Naatiin. Akkamitti qoy? Bakka si tume. Eegaa si deeme. Si tume. Mee Sumayyaa nagaatti. Nagadhiisi hin deemu. Asitti. Deemuuf hin deema. Kalaas deemen. Daawwattoota kiyaa maayikiit yelloon irratti nagarra ture nu jalaa baafatee jira. Amma kaa jalaan deema. Jala deemeeti bakka inni dhaqu ni ilaala jechuudha. Waa abbaa kee isa nan bifne yaadii caccabsee lafa kaa'ee akka qallatee humni kun zabana kana fa'a ajaa'iba natti taate garuu amma dafeetiin kameraa kiyya dhaamsee jala fiigaa ni ilaalla.